Oduu ajaa'ibaa! Guyyaa lamaan dura lammiileen Zaambiyaa kun haala duraan hin baratamneen gaa'ila isaanii raawwatani. Inni dhiiraa haguugduu fuulaa yookaan fees maaskii godhatee ija isaaf immoo golgituu ijaa godhatee argame. Namoonni baay'een kun niitii biraa qaba jedhanii itti qoosaa turani. Iccitii kana kan beektu garuu haadha manaa isaa qofa ture. Amma garuu ifa ba'eera. Namni dhukkuba gogaan yookaan lamxiin miidhame waan jiruuf gaafa cidha koo ana mudaa koo ilaalanii isheetti quba qaburra jedheen fuula kootu fees maaskii godhachuu filadhe jechuun dubbate. Shamarreen kun fuula isaarra onnee isaa mudaa isaarra eenyummaa isaa jaallatte. Isheen dhiira qofaatti miti kan heerumte. Isheen lubbuu fi dhugaa isaatti heerumte. Waan hin beekne irratti yaada kennuurraa of haa qusannu. Zinbal af zimb aygabaam jedhu warri soddaa. Arraba keenyaan cubbuu ofitti hin waamnu. Kanarraa otuu ana ta'e waan kana niin fudhannaa jennee of haa gaafannu. Jaalalli mudaa hin lakkaa'u. Egaan hordoftoota keenya hordoftoota Gonfoo Miidiyaa kanarraa barumsa guddaa argattu jennee abdanna. Sababiin isaa immoo namni bareedina qaama isaa qofaa osoo hin taane keessi isaa haalli jireenya isaa illee murteessaadha. Wanta nuti bakkeedhaan ilaallu kun guyyaa tokko ni darba. Bareedinni bakkee ni darba. Haalota garaa garaatiin wanta darbuuf nuyi gaafa nama jaallannu qabeenya isaaf bareedina isaa isa bakkee kana osoo hin taane bareedinni namaa silas keessoodha waan ta'eef keessa haa ilaallu. Haala jireenya nama sanaa haa ilaallu. Haala deemsa nama sanaa karoora nama sanaa haa ilaalluun dhaamsa keenya dhaamsa Gonfoo Miidiyaatii nagaa Waaqayyoon jiraadhaa.